الله وبركاته الشمع هركبونا أكم جرتو هدفتو ما في channel لنا تولو جرتو بقرة دي من قرة channel كنا نجان أفتني سنين جلا وروني channel كنا فارات تان سبسكرايب قولوا ما تكيني تبلما هر أودو قدّا إسمي كواليتي الفجرة أودو قدّا لا أكوما أجندة ته social media كنا إرائتي social media كنا بتدلنسو قدّا جتولا كده جرو جتولا أجندة ناني هركب بديتي الفكون جتولا haala teenya ummaa teenya haala teenya qaalii haala oromoo haala goota haala qabsaa'ota haala injiinera haala doktora jechuudha akkasitti ajjeesaniitii jiran jechuudha hordoftoota kiyya kabajamoo wanni deemaatii jiru kun jechuudha yoo irra jechuudha daash gooneetuma irra darbaatii jira jechuudha malee waan hunda waan oromiyaa kana keessatti ta'aatii jiru waan oromiyaa kanatti keessatti deemaatii jiru jechuudha yoo hunda isaadha jechuudha irratti haasofne jenna jechuudha waan akkaan nama gaddisiisu akkasumas waan akkana kan haasa'uu filleen jechuudha kan hin tolledha jechuudha amma waan akkana kun jechuudha haala dhiiraa ajjeesan jechuudhaan ajjeesan jechuun waan akkaan jechuudha waan akkaan nama qaannessu akkasumas waan akkaan nama gaddisiisu jechuudha an akka kiyyatti jechuudha akka nama tokkotti akka jechuudha yaadanaa ta'u wallootti qaama mootummaa tahee shanee tahee jechuudha nama harka qulqulluudha waa takka jechuudha waraana keessa hin jirre waraana keessa harka hin qabaanne ilmi kan kee badii dalagee jira jedhanii waan fedheyyuu haa ta'u qaama fedhalleen haa ta'u qaama aboorraa qaama mootummaarraa haa ta'u ilmi kan kee badii akkanaa dalagee jira badii akkanaa keessa jira kana nu godhutti jira akkasuma immoo ilmi kan kee badii dalagee jira jedhanii haadha dhiiraa miskiina humaa hin dandeenye rasaasaan akkatti hidhanii ajjeesuun jechuudha baay'ee takka gadhummaa akkasuma immoo waan akkaan nama gaddisiisuudha jechuudha hin barbaachisu waan ishiin dalagdesan jechuudha yoo itti gaafatan aadiidha warroonni dalaganis ni jira haa ta'u malee kan ilmi ishiidhaa dalage kan immoo waan ishiin quba hin qabaanne namni jechuudha ati waan akkasiitii ilmi kan kee akkas godhee jira jedhanii ajjeesuun jechuudha baay'ee takka kan nama gaddisiisu jechuudha baay'ee takka oromoonni hundi waan kanaaf sagalee taha walloo ta'e godinaalee hunda jechuudha godinaalee hunda isin ilaalata oromoo wanni kun deemee isinirras ni ga'a wanni akkanaadha kun yeroo jechuudha jalqaban isin ziin jettaniitii irratti hin ciisina kanaafuu waan kanarratti ajandaa godhadhaadha haasaa ajandaaleen deemu jirulleen amma waan kana jechuudha wanni kun namoota hedduu dallansiiseetii jira akkuma argaatii jirtan jechuudha namoonni jechuudha maalifiin haadha teenya ajjeeffamti maalifiin ummaan teenya ajjeeffamti harmeen maal balleessite dhugaadha ishiin maal balleessite amma fakkeenyaaf ilmi ishiidha aboo keessa jira shaneedha jedhanii ajjeesan ilmi kan kee shanee ta'ee jira shanee keessa taa'ee achiin waraanaa jira yoo waraana jechuudha yoo dhiira ta'an sanuma ofirraa lolu malee abbaaf dheeyyuu haa ta'utti harka qulqulluu rasaasaan akkasitti ajjeesuun furmaata takka fidulleen hin qabu jechuudha furmaanni dhufullees hin jiru jechuudha waa isaan ajjeesan jechuudha kiyyaa sunilleen harka ittiin kennatu akkasuma immoo isaan ajjeesaniidhaaf furmaan dhufullee hin jiru jechuudha qaama fedhalleen tahee namni jechuudha ilmi kan kee mucaan kan kee waan akkasii dalagee jira jedhanii ajjeesuun jechuudha haadha gootaadha hin barbaachisu jechuudha gonkumaa inni hin barbaachisu wanni kun jechuudha kanaaf an asirratti wanni isiniin jedhu jettani akka yaada kiyyaatti qaama mootummaa ta'e qaama abawoo ta'e jechuudha nama badii qabu sani yoo ta'e ajjeesu yoo badii hin qabaanne immoo maaliif jedhamee jechuudha harmeen teenya ajjeefamuu dandeessi furmaati dhufulleen hin jiru dhaamsa goote yoo duutes furmaan dhufulleen hin jiru jechuudha yoo duute du'ii irraa hin oolamu ni du'a laakiin immoo akkatti du'uunis baay'ee waan nama gaddisiisu jechuudha waan balleessite hin qabdu ishiin jechuudha mee amma jechuudha asumarratti ilmi abbaa fedhalleen haa ta'uti ummaan ishiidha jechuudha haadhi isaadha jechuudha amata 18 olii waan ta'e tokko nama amata 18 olii tokko maal godhuu dandeessi
bar irratti masuulaa miti itti gaafatamuu hin qabdu bara waan amata 18 oliidha jechuudha itti gaafatamuu hin qabdu kanaafuu waan kana jechuudha akka kiyyatti jechuudha kun amata 18 olii waan jechuudha nama gahe amata 18 olii waan darbe tokko jechuudha itti gaafatamummaa hin qabdu akkasuma waan itti gaafatamumtuufis hin qabdu ajjeefamus hin qabdu maaliif jennaan amata 18 olii gahe of bulchuu danda'a jireenya ofii jijjiirratee jechuudha kaayyoo isaa dhaasan jechuudha galmaan gahatuu danda'a jechuudha namni amata 18 oliidha jechuudha amma nama amata 18 olii jechuudha waa takka quba hin qabne akkasuma fuudhanii ajjeesuun jechuudha baay'ee takka kan nama ajaa'ibsiisu kan nama gaddisiisu jechuudha dhugaa namni haadha qabdan jechuudha jin jettanii irratti hin darbinaa waan kana jechuudha sheer waliif godhaa namni hundinuu haadha ta'e qabna jechuudha haadha ishima akka nuti qabnuuti jechuudha kan amma ajjeesan jechuudha haadha ishima akkaatti anis qabuuti isinis qabdaniitu jechuudha harmeen akkasitti ajjeefamu jechuun baay'ee takka kan nama gaddisiisu kan badii takka malee akkatti hidhaniiti jechuudha fuudhanii akkas godhan jechuudha kan akkas ta'e shawaa kaabaa keessatti kan akkas ta'e jechuudha uummanni shawaatillee isin jedhina waan kana jechuudha ofirraa sagalee taha akka sila inni darbe bara asirratti wanni isiniif dhaamu jechuudha wanni tokko yeroo ka'e jechuudha darbe jettanii isin jedhina inni darbe isa dhufuuf jechuudha akkuma Haacaaluu Hundeessaa jedhe warroonni namoonni du'an of baafate jedhe warra jiru kanatu warra ofii wal waraanu kana warra jiru kana jechuudha nama taa'ee ilaalutuun kasaaraa keessa jira jechuudha kanaafuu hordoftoota kabajamoo an asirratti wanni isiniif dhaamu waan akkanaadhaa kana jechuudha yeroo agartan sheer godhaa waliif sheer godhaa haa ta'u malee harmee ishima qabnu ishima isin qabdanii ishima ani qabu harmeen yeroo akkatti ajjeefamtu jechuudha baay'ee takka kan nama gaddisiisu gadda jechuudha gadda guddaa barsilaa bar lola keessatti barsilaa oduu walolaatii jiranii afaabee jechuudha akkasitti afaabeetii dhayeetillee barhumaa miti harka hudduu duubatti hidhanii haadha deessin qabdu dhiiru hagama garaa jabaata namni akkasiidhaaf qaama mootummaa ta'e qaama fedhatee namni jechuudha haadha dubartii jechuudha dubartiidhaa bar dhiiraa miti bar dhalaa jechuudha bar sanuu haadha immoo osoo ijoollee illee naate barhumaa miti haadha jechuudha haadha isa deesse harka hudduu duubatti hidhanii akkas godhuun wallahi waan akkaan nama gaddisiisu garuu hin agarreen nama akkas ta'eeti jechuudha akkas godhamaatti bar hagaa ammaadha hin agarre laakiin beektanii Oromoo wanni deemaatii jiru kun jechuudha yoo irraahi kan haasonna kan jennu ta'e jechuudha hedduu isaadha jechuudha garama qabanneetuma zim jennee akkuma naman dhagahiin irra darbaatii jirraa bar wanni deemaatii jiru walloo keessatti Oromiyaa keessatti ta'e wanni deemaatii jiru jechuudha guyyuurra yoo hin haasonna kan jedhan ta'e waan hin dhumneedha bar hordoftoota isaa jamu wanni deemaatii jiru waan akkaan nama ajaa'ibu jechuudha zim jenneetuma akkuma nama hin arginiifaa irra darbuuti jira daashkooneetuma irra darbaatii jira jechuudha wanni deemu waan akkaan nama ajaa'ibudha jechuudha laakiin immoo ani nama jechuudha nama maal isin fakkaate ummaa ofiidha kan ijoolleellee miti nama guddaa harka duubatti hidhanii akkas godhuun namni kun akkamatti ajjeesa yaa ilma namaa inuma garaa jabaata dhiiroo akkam harka duubatti hidhaniiti jechuudha ummaa isaadha harka duubatti hidhanii akkamitti rasaasan ibsinitti ajjeesan dhiiroo yaa salaam wallahi waan nama ajaa'ibu jechuudha waan kana jechuudha rabbiin furmaata haa fidu akkasuma immoo wanni kun yoo zim jettan jechuudha har'as boostee ma eessa deema Oromiyaa hunda wal qabatudha deema yoo zim jedhan ati sheenee keessa jirti jedhaniituma si ajjeesudha ilmi kan keessanee deemee jira akkasuma ilmi kan keessanee deemee jira jedhanii abbaa keessan ajjeesu ummaa keessan jechuudha abbaan keessanee keessa jira jedhanii barwaa takka godhuu hin danda'anii bar yoo duute amma kun duute yalla duute warra isaaniitiif jajjabina hawwina uummata Oromootiiniif jajjabina hawwina jechuudha wanni kun waan akka nama gaddisiisu jechuudha osoo fardheera ta'e illee humaa miti bar
shamara jechuudha waan takka qabuu hin dandeenye jechuudha harmee teenya akkatti ajjeesuun waan akkaan nama ajaa'ibu haa ta'u malee isiin dooteedhaaf hormaata dhufuu hin jiru wanni dhufuu hin jiru wanni ida'atu hin jiru wanni qannasu hin jiru jechuudha yoo dhugaa walitti isaan sun achi keessa jiran falmataatii jiran yoo danda'an isaan masal lolu laakiin isiin dooteedhaaf immoo takka jechuudha wanni hir'atullee hin jiru wanni ida'atus hin jiru jechuudha maaliif jennaan isiin dootee jirti jedheetiin harka kennus hin danda'u akkasuma immoo wanni dhufullee hin jiru jechuudha akkasumaan lubbuu ishiidha san qisaasan jechuudha lubbuu ishiidha san rabbi hamaaru akkasuma waa takka illee fiduu hin danda'an warruma isaanii gadda keessa dhaabuudha yoo ta'e malee jechuudha maaliif jennaan yoo du'e namni ni du'a laakiin immoo du'a akka malee duunis rakkoodha jechuudha inni fokkata jechuudha haa ta'u malee du'a gaddaa du'a kan irraanfatamuu hin dandeenye jechuudha akkasanitti si osoo barra fuudhanii halkanuma gurraachallee fuudhaniituma dhossanii barmee aadiidhaa bara harka duduubatti hidhanii viidiyoo waraabanii akkasittiin poosti godhanii gadi lakkisuun jechuudha waan akkaan nama ajaa'ibuudha jechuudha waan akkaan nama gaddisiisu itti gaafatama fudhatee jechuudha akkasanitti itti gaafatama fudhatee kan ajjeesu kunis jechuudha akkasanitti ajjeesan si'an kana dhibe namni haadha hin qabu yeroo akkasitti ajjeesu jechuudha wallahi waan nama ajaa'ibuudha jechuudha waan nama ajaa'ibu akka malee nama ajaa'ibuudha jechuudha hordoftoota kabajamoo har'a ajendaan qabadheetii dhufe ani kanuma isinii qabadheetii dhufee jira akkasuma harmee teenyaafis rabbi hamaaruutii warra isaaniitiif jajjabina hawwina oromoota hundaaf jechuudha kanaafuu wanni deemaatti jiru waan akkaan nama gaddisiisu jechuudha ajendaa sooshaal miidiyaa kanarratti dannas guddaa fideetii jira jechuudha egaa waan na waliin turtaniif galatooma haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan jiraadha turtii